ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanarratti waan fedhu dalagu ka waan gartee inni quban qabne takka tataatu hin jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ala annahu istawa ala arshi arshii olitti ol tahee wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quban qabne takka hin jirtu cufa quba qaba. Wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa beekumsa waa cufa gartee marsee jira quba qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin Quraana keessatti waan jedhu wakadhalika nufassilu al-aayaati walitastabiina sabiilul mujrimiin. Wakadhalika akkasitti yaa ergamaa kiyya adda sii baafne akkasitti nufassilu adda sii baafna al-aayaati aayata waa cufa adda sii baafne yaaboo oduu cufa adda sii baafna waan cufa adda sii baafna walitastabiina akka adda sii ba'uuf akka gartee takka takkatti irra dhaabbattee waa cufa beeytuuf sabiila almujrimiina karaa warra gartee mujrimtootaa karaa warra gartee dachii balleeysuu karaa warra gartee dhiiga namaa gannaquu karaa warra gartee fasaada malee waan takka hin beeyne dubbii isaanii madhaba isaanii karaa isaanii siyaasaa isaanii adda sii baafna yaa ergamaa kiyya siyaasatul yahuud takka takkatti waan isaan ta'an iccitii isaanii gudii isaanii takka takka adda sii baafna yaa ergamaa kiyya walitastabiina sabiilul mujrimiin karaa warra mujrimaa karaa warra gartee badaadhaa takka takkatti gudii isaanii siyaasaa isaanii adda sii baafna yaa ergamaa kiyya alaa alaa wa inna min ashaddi almujrimiina fi lardi umul yahuud Yahudaan min ashaddi almujrimiin ummata mujrimaa badaa ummata naasuu namaa hin qabne ummata gartee abba takka naasuu takka namaa hin qabne eenyu jette humul yahuud takka takkatti dhufna waan isaan dalagu jiran idan yahudaan bikka isiin hin seenin hin jirtu aalama kana keessaa bikka isiin hin seenne hin jirtu waan jedhu rabbii subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti لتجدن أشد الناس عداوة لتجدن يا إرجما خيا أشد الناس الرجب هما قرتي أمة جبا أمة غوغوغا عداوة قرتي دين أمتي للذين آمنوا اليهود ورا ربي أمنيف أدوين جبدون همتون يهودا أدوين همتون ta akkaan baddu ta rahmata hin qabne adawwii rahmata hin qabne adawwii baddu adawwii hamtuu ta yoo si qabde sin dhiifne ta yoo si qabde gartee daaraa si godhuu malee harka isaanii seennaan dhukkee sirraa kaatu irra hamaan gartee adawwiidhaa nama muslimaatiif alyahuudu jee rabbi subhaanahu wa ta'ala فأشد أعدائنا وأخبثها مكرا بنا هم اليهود أشد الأعداء irra hamaa gartee ummata adawwee irra badaa gartee adawwee ummata gartee keeysaan habba takka ummata muslimaa argaan feene naasuu takka hin qabneef waan takka hin qabneef ummata gartee rabbiin arrabsuun beekame yahudaa jechuun yahudaa jechuun ummata gartee rabbiin arrabsuun beekame waan jee rabbi subhaanahu wa ta'ala laqad sami'a allahu qawla laqad sami'a allahu rabbiin ni dhagaye dhagayee jira qawlan jecha alladhiina qaaluu warra jee inna allaha faqiirun wa nahnu aghniyaa inna allaha faqiirun rabbuma subhaanahu wa ta'aalaa samii dachii uume ka isaan kana dhabamarraa argamsiise tuffii gartee yahuudaan nama tuffattu laal ummata gartee inna allaha faqiirun wa nahnu aghniyaa jedhu Rabbiin miskiinaa nuu tujjaara warra jedhu. Egaa Rabbiin qorqodaa maallaqan baasu warra jedhu. Waqaalat ilyahuudu yadullaahi magluula jedhan bara. Harki Rabbii ol hidhamtu qorqoda waan baasu. Idan haa'ulaa ilmushrikiina ummata mushrika kaafira mujrima kana warra gartee waqaalat ilyahuudu cuzayr ibnullah cuzayr ilma rabbiiti warra jedhu. وقالت اليهود يد الله مغلولة. Gullat aydiihim walu'inuu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walu'inuu. Idan yaa ikhwaanii waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Yahudaan addunyaa tanarratti waan gartee isiin hin feene nama gartee ambiyaa hedduu ambiyaa gartee faallaa isaanii deemtu ambiyaa hawaa lubbuu isaanii dura dhaabbattu Dhiisaa yaa jammaa yahudaa dhaabaa fasaada akkanaa kana dhiisaa balaa akkanaa tana gartee fasaada akkanaa kana dhiisaa nama ja'uun ajjeesuuf jala deeman ajjeesuudhaaf gartee isaan yeroo gabaabduu dafanii ajjeesan ee yeroo gabaabdutti dafanii ajjeesuudhaan beekaman eenyu yahudaan jechu nama gartee isaan dura dhaabbatu ka waan isaan kaayoo isaanii karoora isaanii dura nama dhaabbatu ajjeesuu malee hin beekan. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee fi suuratul Baqraa. Afakullamaa jaa'akum sayaa jammaa Yahudaadhaa isin. Afakullamaa waytuma jaa'akum isinitti dhufe. Rasuuluun ergamaan bimaa laa tahwa anfusukum. Waan lubbuun teessan hin feeneen ambiyaan tun rusultoonni wayita isinit dhufan. Yaa jammaa yahudaa dhiisaa aboo rabbi tokkicha gabbaraa dhiisaa fasaadatti jirtan kana haalatti jirtan kana dhiisaa nama ja'uun istakbartum if guddiftanii fariiqan garii kazzabtum kijibsiiftanii wa fariiqan taqtuluun garii ambiyaa ni kijibsiiftan deemaa kijibaa jettanii kijibutoota jettanii wa fariiqan immoo garii taqtuluuna ni ajjeeftan nama isa ajjeesu gartee jettanii barbaaddanii ajjeeftan ambiyaa hedduu ajjeeftan isin dalagaan teeysan gartee ajjeesu nama waan isaan dura dhaabbatu gartee ajjeesanii hafuura fudhachuu akka isaaniitti ambiyaa hedduu tattaaffii godhan ajjeesuuf rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yeroo hedduu tattaaffii godhan ajjeesuuf itti dhufna وهذه من موقف موقف قرتي يهودان قرتي مع أنبياء الله أنبياء ربي تيوج إرقمتوت ربي تيوج قبل إيه أنبياء ربي هم أكرم الخلق وأصدق الخلق أمة أكان كبجا قبو أمة ربي برت ربي برت أمة أكان دقا دبتو أنبياء ربي وأرحم الخلق بالخلق uumaa gartee ummata akkaan gabroota rabbiitti gartee raamata raamata godhu jechuudha. Wa atqal khalq ummata akkaan rabbi sodaatu ummata kana ajjeesuu fedhan. Nabiyullah Suleymaan alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam anbiyaa gartee banii Israa'il innahu kaana ya'budu al-asnaam sanama gabbara ja'anii olola irratti oofan. Nabiyullah Suleymaan sanama gabbara ja'anii olola irratti oofan fi taariikh. Mana isaa keessa sanama 400 fi wayii jira jaanii olola irratti oofan. Sin dhiisan ilmi namaa. Wahaadaa siyaasatul yahuud. Siyaasaa yahudaa dura gartee ambiyaa irratti olola oofuu ambiyaa ajjeesu. Laal. Ambiyaa irratti olola oofuu ambiyaa ajjeesu. Mee siyaasaa addunyaa ta amma jirtus laali usiiti. Irra guddaa siyaasaa Fir'oonaatii fi siyaasaa Yahudaa fayyadamu jirti addunyaan amma. Tooraat keessaayis waa fuudhanii, Injiil keessaayis waa fuudhanii, Quraana keessaayis waa fudhatanii seera gartee mataa isaanii ka gartee isaaniif ta'u tumatan. Walaakin Yahudaa waan isin itti jirtu laal. Dalagaan isaanii nama isaan dura dhaabbatu. Ambiyaa Rabbii. Warra gartee nama ummanni akka coollo jaalatu karaa irraa meeysuu. Karaa irraa meeysuu. Nabiyullah Suleymaan innahu kaana saahiran saahira jaaniin. Saahira jaaniin. وبسبب هذا لعن الله اليهود سببا خنان يهودا أبار رب وغضب الله عليهم وغضب عليهم غضبا لم يغضبه على أهد تقرد غرتي غدلن سو غرتي أجايب ربي ردلن وكذلك جعل منهم قردة والخنازير المانجل ديسا في خركرو قل ربي سبحانه وتعالى إيه ويستأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسوءهم سوء العذاب وانجو ربي سبحانه وتعالى Yahudaa tana wa'iz ta'azzana wayta beeyse rabbuka rabbiin kee layaba'athanna calayhim isaan irratti erguu ta'a ilaa yawmi alqiyaamati ilaa gaafa qiyaamaatti man yasuumu man yasuumuhum jechu man yu'azzibuhum isaan azzabu su'a al'azaab azaaba hamaa yeroo cufa gartee azaaba wayta isaan lafa balleeysuu eegalan lafa gartee fasaadaan lafa balleeysan ummata addaa kaafira ta'e maal ta'e rajul mujrimatti erga rabbiin subhaanahu wa ta'ala bada akka Hitler isaan godhe. Hitler dura nama hedduu isaan fixe. Ilal aan amma darajaa sanirra jirti Yahudaan. وهذا وعيد الله على اليهود على مر التاريخ. ها ضربت عليهم الذلة جee ربي سبحانه وتعالى xiqqeenyaa isaan irratti أينما ثقفوا bikkuma fedhan yoo dhaabbatan إلا بحبل من الله وحبل من الناس. إيه ضربت عليهم الذلة الذلة xiqqeenya rabbiin irra kaaye gabrummaa ajaa'ibaa yahudaa tana biyyayyuu facaasee bittinneeysee rabbiin سبحانه وتعالى awurooppaa tana keessa guutanii hanga gartee deemanii dubra isaanii babbareedaa kana dowlaa islaamaatiif kannan yeroo sanitti gartee gaafa Ispeen cabxee arabni gartee Ispeen keessaa bahee Ispeen ama 800 gartee shari'aan buluu turte Andalus achii wayita isaan ba'an gartee Yahudaan achi qubattee cinaa takka Awurooppaa irraa achi qubattee maal jedhanii dubra isaanii babbareedaa kana dawlaa Usmaaniyyaa gartee dubra babbareedaa isaanii kannan achiin dawlaa Usmaaniyyaa tana diigan cinaa takka ummata kana ummata seyin ummanni kun ummanni gartee ummata khaxara ummata ajaa'ibaati si galee ummata addaati. Filimni isaan dalagan filima khaxara akka gartee itti Hayila Sillaaseen gartee Liji Iyyaasuu itti diigerraa tokko si galee jaartii gartee Liji Iyyaasuutiini Liji Iyyaasuun kutee beeka faayila gartee chi guuranii maal jedhanii chiyonni yooni Hayila Sillaaseen mukaabaraata gartee ajaa'ibaati jaarsisan jaarsa khaxaraa ciyyoo hojii hariiroo inni godhe خلاص kunoo kara dhaqee maarree gartee fuudhuuf deemaa minaamin ati alaa kulli haal irra dalagan dawlaa islaamaa hedduu kana diigan galee dubartii amma hedduu ka keenya gartee asii maarree yoo fuudhanoo faranjii yoo fuudhanoo ta gartee maarree yahudaa fi nasaaraa yoo fuudhanoo ifiifuu hin jiru bar ifiifuu hin jiru ifiifuu humna hin qabu ifiifuu diin irraa humaan beeku keenyuma ka amma muummat gartee biyya kaafiraa jiraate bikka fedhe jiraate akkas hin jaa ta yahudaa yoo fuudhanoo alul kitaab fuudhaan jenne maarree maarree hin jenne itti bareeddiimi ولو أعجبتك ولو أعجبتك jee rabbi سبحانه وتعالى osoo bareedinni si ajaa'ibsiise ta mushrikaan fuudhini ta yahudaa fi nasaaraa immoo power kam qabdaati humna kam qabda diin kam qabdaati diin kam qabdaatu salaanni kee burre salaanni keetuu burre atuu burree deemtu imaanni kee burre maal fuuta maal fuuta usii ta imaana qabdu ta gartee si jabeessitu usii fuudhi idan duuba akkanatti lafti baddeetti dhufna dawlaan gartee usmaaniyyaa sababaan isin itti diigamtee sababaa kana sababaa kana jechuudha tanaaf rabbi سبحانه وتعالى waan jee ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله حبل من الله in haada rabbi biraatee jechuun amma yahudaan amantee islaamummaa qabattee nagee harkatti xiqqeenya san irraa jalaa baati xiqqeenya san jalaa baati وحبل من الناس warri ka Ameerikaa hunfaan gargaaranii namni biraa gargaaree ila taariika gaafa gartee 1948 irraa eegali Ingilizii fi Ameerikaan jalaa nafne Israa'el bubuutuu gartee Awurooppaa fi biyya hedduu keessa jirtu wali guuranii fidanii achi gartee kaayan achi qubsiisanii jechuudha. Laalaa yaa jara keenya dubbii ajaa'ibaa. Idan duuba gartee asrii tanaas سلط الله اليهود على النصارى. Yeroo hedduu Beetal Maqdis kana qabachuuf Yahudaa tana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nasaaraan Rabbi gartee moosisee Nasaaraa tana dhukkee irraa kaasanii tara takka ammaas Yahudaa fuudhee ummata muslimaa irra gartee irra kaayee ummata muslimaa kana daaraa gootee Yahudaan tun masaa'iba gartee hedduu rakkoo hedduu duba gartee ambiyaa hedduus akka malee godhan ambiyaa hedduu akka reefu jennetti afakullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwa anfusukum ee nabiyyiin ergamaa waytuma dhufe waan isin hin feene wayta dhufe ajandaa isin hin feene wayta dhufe nabiyyiin tokko si galee istakbartum if guddiftan fariiqan garii kadhabtum ni kijibsiiftan deemaa jettanii tawraat keessa hin jiru sigalee wanni Muhammad jedhu tun kun tawraat keessa hin jirtu sigalee rabbiin quraanumaa hin buufnee nam tokko irratti waan takkaa hin buufne kitaabumaa hin buufne Muhammad maal jedha jaaniin araba gartee umaan beeyneen وما قدر الله حق قدري إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء أبو قدنا ربي ملو إن قد في نغرتي ومن كن إذ قالوا ويتجان ما أنزل الله على بشر من شيء ربي وان تكا إلما ما رتم بوفني ويتجان قل وان جتون من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى كتاب موسى في توراة موسى في سنتين في سن توراة ما يسنر كجير وانا أين بوسى جيمه موسى رت أكرمتي إن صوبا سياسة يهودان بيتني جي ربي سبحانه وتعالى سيقالي كفار العرب مشرك العرب واقفة عربا خومان بين ورا زيروان دي Waa takka hin beekan kaa waa takka. Kitaaba harkaan qaban waa takka harkaan qaban taxawwura hin qaban waa takka. Qowmii gad gartee onni taate tana rasuulli dhufee ol isaan qabe. Rasuulli sadarkaa itti godhe isaan. Salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaan rabbi. Araba waan jaama warra gartee takkaan dubbatamin akka dubbataman akka addunyaa irra beekaman godhe. Idan duuba man anzala alkitaaba alladhii jaa'a bii Muusaa. Hay kitaaba Muusaan dhufeen eenyu buuse? Mee jeemjii gaafadhu mee waan sii deebisan laallaa wahaadha huwa siyaasatul yahuud siyaasaa yahudaa tan amma yahudaa waan godhu jiru beeyta amma eda gartee waan isaan godhan beeyta masgiida seenanii waan godhan beeyta ah waan hedduu nama naayisa eeg duubatti dhufna wayta gartee ummata kana gartee duribat alayhimu zillatu xiqqeenya rabbiin isaanirra kaaye gartee ummata kana aynamaa thuqifuu bikkuma fedhan yoo dhaabbatan illaa bihablin min allah yoo rabbiin isaanii araaramee islaamummaa seenanii nagaya ba'an qofa wahablin min annaas warri ka ameerikaa fi maaliif veetoo paaworii gartee maal fayyadamanii gartee meeshaa kananii fi maal godhanii gartee hin tuqamtu isiin hin tuqamtu isii eeguudhaaf ati dhahi ja'anii gartee isii eeguuf yoo taate malee duba rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi makrul yahuud yahudaan banii nadiir tareen gadda gartee tafsiira keessa qaraane san yahudaa banii nadiir ta'anii waa meeqa godhan rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi maraachuudhaaf labiid ibnu asam labiid ibnu asam al-yahuudii saahir kasiirii beeku akkaan labiid ibnu asam kun ani islaamee jee yahudaa beek inni aslitti islaamawee jee dhufee amma jaamiyaa gartee islaamaa tana hedduu afaan arabaa baratanii qacoollotti araba basaasan yahudaan jechuudha araba basaasan ti gartee muslima jaanii jaamiyaa baratanii waa cufa baratanii mootota arabaa kana gartee dubra isaanii babbareedaatti kannanii irra dalagu jiran akka gartee dawlaa usmaaniyyaa diiganitti akka dawlaa usmaaniyyaa diiganitti hin dandeessu jaartiin isaa saba biraati kun maaree akkana fiigee anfariiree gizee harka gartee wanni hin jiru hawaasaa fi hawaasa isaatii fi hawaasa jaartiitii fi hawaasa isaa jidduu gartee inni dhaabbatee mashaqqaa harkaa jechuudha. Jaartiinis hawaasa kiyya kana kunis gartee hawaasa kiyya kana maali hawaasuma jaartiitu injifataa jechuudha. Dubbii jaartiitu injifata. Si galee? Dubbii jaartii injifataa jechuudha. Akkasitti akkasi bishaan jala yaa'a nama hedduu. Kana duuba Labiid ibnu Asam al-Yahuudii mukhaabaraata laalladhu zamana gartee rasuulaa salawaatu rabbi asalaamu alayhi basaasummatti ummata nambar waanii Gurbaa xiqqaa tokko ka Yahudaa jira ka gartee rasuula kaddamu salawaatu rabbi islaamu alayhi akkatti ichi fidan hin beekan. Galee gurbaa santu mushuxa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ittiin filatu gartee labiidiif dabarsee kanne. Mushuxatti filatu maalitti rifeensatti achi godhan. Achi godhe jechuudha siiriitti godhe. Labiid ibnu Asam al-Yahuudii liyakuuna maaliif annabi sallallahu alaihi wasallam majnuunan akka inni maraataa tahee walitantahii arrisaalatu alaa haddi fahamihi sigalee dhabamsiisuuf ammaa maraachee siiriidhaan maraachee akka tokko malee godhee immoo rabbiin ni tiise. Wayita inni siiriitti godhee rasuulli bakka khalaas ciisee firraa akka malee tahee Jibriil gara mataatiin dhufee Mikaa'el gara miilaatiin ta'anii maal ta'e gurbaan maxbuubuun eenyuun eenyuun siiriitti godhe eenyutti godhe Labiid ibn Asami eessatti awwaale bika akkanaa akkanaati. Dawaan maali? Dawaan gartee mu'awwazateen. Qul a'uudhu rabbi naas qul a'uudhu rabbil falaq itti qara'an kana fi qara'uu qaba ee wayyaawe. Bikka bikka gartee inni itti awwaalee itti dubbatanii jiran dhaqee achii baasee darbe. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Dubbii Yahudaa achi fashalse. Shuuf siyaasatul Yahuud. Siyaasaa Yahudaa laal. Isaan amma Madiinaa fi waa cufaas kontirool godhachuuf wayita gartee Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi maraachan akka isaaniitti. Amma ajjeesan. Maali siyaasaa isaanii irratti hafuuf. Agartee siyaasaa Yahudaa. Siyaasaa Yahudaa tana. Talamadaa kanaan ni dadhaban. Kanaan wayita dadhaban duuba maal godhan? Yahudaan Khaybaraa maal goote? Intaloon isaanii ta ajaa'ibaa foon bikka gartee rasuulli jaalaturraa haniida ajaa'ibaa gootee ergite abbaa summiitti goote summii ajaa'ibaatti goote laal summii ajaa'ibaatti goote wayta gartee riwaayaa garii gizee inni asirra kaayyate foonan summiin qabaa na nyaatin je'een laal summiin qaba'an xiqqoo gartee asirratti onni jedhe saree kannan saree gartee guma san duute laalaa jara keenya haalli nuti keessa jiru laal Amma ati akkam taateeti sii angoo qabu, sii mootummaa qabu, sii maal qabu, maal gootee amantee ati gartee dubartii biraa laal laal akkaataatti gartee bikka hedduutti cabe taariika yoo laalte biyya teenya irraa kaasi dawlaa islaamaa tana irra guddoo dubartii babbareedduu gartee saba uummata biraatu cabse yahudaa cabse Dawlaan Usmaaniyyaa akkasi cabxe. Dubartii Yahudaatiin. Akka jiru dalagaas gartee kee itti neeyxee itti neeyxee kaan ministeera kaan minaamin kaan minaamin itti guuranii jechuudha. Yeroo gabaabduutti gartee dawlaa Usmaaniyyaa namni gatteessisee dubartii Yahudaati. Galee. Akka gartee Hayila Sillaaseen lije Iyyaasuu godhe sani jechuudha. Hayila Sillaaseen taphatiniin isaan taarika isaanii kana dubbisaan isaa taarika Yahudaa kana sigalee suyyuma Egzihaabeeriif hin ja'a sigalee karabbiin gartee chi maqaa dha'ee ani nabiyyiif hin ja'a beek gaafa yeroo sanitti Hayila Sillaaseen taphatiniin jaarsiisan gartee jaarsa kataraa beek Galee intelijensiin isaa khatar akka malee akka malee akka malee majlisul alaa keessaas qeensii godha halaafiin qeensii. Galee harka lafa jalaatiin abba takka ha cufa jechuudha. Gaafa gartee biyyi islaamaa ni ilaallaa mee muslimaan gamta akka jira jaanii gadaafii fi warri gartee muslimaa warri onni jaan garuu ummata gartee dirree sheek Hussein kana warra gartee guduruu fi maal warra jimaa godhee onni godhu kana Kana airport irratti akka qeebalon godha. Kanaaf muslima jedhan ummata. Ummata hin salaanne. Ummata hin salaanne. Ummata waa onni hin jenne. Kanaaf muslimni Itoophiyaa akkasuma ofirraa hora deebi'u jira duuba. Wahaakkadaa hin taphatiniin ati Haile Sillaasee. Egaa taarika akka inni itti gartee liji Iyyaasuu karaarraa meeysee yoo dubbiftee akka malee wallaahi garaas si gubata. Garaas si gubata. Akka malee wanni isaan irratti dalagan shirrii isaan irratti xaxan. Shirrii isaan irratti xaxan. Innillee waan ijoollummaa qabuuf Uguma takkatti gartee masgiidaas akka feetanii ijaarradha, madrasaas akka feetanii ijaarradha, akka feetan taha, maal taha, si galee dubbiin gartee siistama wanni feeti. Inni silaa gara saniin humaan ta'u garuma jaartiitiin karaa irraa kute jechuudha. Amma si galee? Idan dubartii yeroo hedduu gartee siyaasaan tun siyaasaa eenyu? Siyaasaa Israa'el. Siyaasaa Israa'el. Ta ilaamma isiin fayyadamu jirtu. Si galee? Amma warra akka siisii kana jii warra akka biyya adda addaa mootonni gartee haati isaanii kaan haati Yahudaa kaan eessuma ta'aniif amma sii galtee kaan eessuma ta'aniif kaan maarree ta'aniif kaan Yahudaan adaadaa taatiif si galee kaan Yahudaan adeera taatiif kaan eessuma taatiif egaa boleessoo minaa hin nagarnu uuma addaati jechuudha. Arraan tana duuba gartee eda Yahudaan kaambii gartee baqataa ta gartee masgiida guddaa jiru tokko wallaahi masgiida san seenaniiti sammaatti azaanan qabanii walleetti bananii mazmuurii Israa'elitti bananii keessaa caffaran masgiida keessaa. Ayna al'aalam? Ayna al'aalamu al-islaam? Laalaa yaa jara keenya. Mee kanaa achi fasaada kanaa achi maaltu hafe? Latufsidunna fil ardi marratayni walata'alunna uluwwan kabiira. Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jettan. Sigalee waan hedduu nama naayisa. Mee kanaa achi nafne duuba. Kanaa achi dawlaan gartee maaltu jira? Biyya muslimaa tamtu jira jettaati. Biyya muslimaa dhiisi. Sigalee majlisul amni jaanii maal jaaniin gaa sigalee UN warra gartee taa'ee lolli dhaabbachuu qaba jaanii biitii 153 irra walii galan. Dubbii Ameerikaa veetoo Ameerikaa gidaaraan dhooyne jaanii dhaabbachuu qaba jaan. Eessaa dhaabdu eenyu dhaabsa? Eenyu dhaabsa? Hin dhaabuu hin dhaabuu hin dhaabuu maal fiddan? Shuuf. Haya. Immoo isiin cabu jirti chitti wallaahi isiniin jaa. Achi cabu jirti. Caphiinsa ajaa'ibaa cabu jirti. Taayi gurbaa, taayi boo nama kanarraa, taayi nama kanatti hin roorrisini akka jechuuti bara. Taayi adaba godhi. Idan guura gartee walli gartee UN, Awurooppaa Union, maarree mintiqishoo, maarree maarree oofigaa. Human right maarree maal kun cufti gartee gabroota Ameerikaan gartee kaayyatte. Gabroota Ameerikaati jilli kun. Awurooppaa Yuuniyeenis, Neetoonis, afooshaa Ameerikaa. UN maarreetis gabroota Ameerikaa. Oo Ameerikaa tana quudhineef ko. Wallaahi Ameerikaa tana. Ameerikaa tana waan Ameerikaa ja'an tana waan taami. Jaddaal gartee rabbiin ummata ammoo kore. Egaa idan duuba gartee Israa'il eda gartee waraanni isii wallahi hedduu nama naayisa masgiinni san. Mee kana achi maaltu hafe yaa ikhwaani? Mee kana achi maaltu hafe? Laaladhu gartee sammaa qabatanii keessaa shubbisanii egaa mazmuurii gartee banii Israa'el tanatti kaayanii eegasii gartee walleetti kaayanii subhaanallah innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maadaa baqiya maaltu hafe yaa jara keenya? Mee maaltu hafe mee? Maaltu hafe? Yahudaa akka rabbiin godhuu taa'u si ilaali. Lola kana dhaabaa didan waan isiin taatu usii ilaalati. Aaqibaa isii lolli kun ni dhaabbata seete guyyaatti fixxuun beektumma isiin lola. Guyyaa dhumuun beeku hangaan isaan fixuun galuu jette. Takka. Laaladhu Abii Jahal Abii Jahal. Abii Jahal akkaataa inni itti gartee alaakame beektanii isin. Egaa gaafa gartee lola Badrii faa gaafa lola Uhud lola Badrii eenaam. Wanni be naggaadee be naggaadee tana qaqqaba uummanni muslimaa qaqqabnaan naggaadee gartee qabe maamma jaaniiti rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi baan makkarraa aboo naggaadee gallakkisanii baqaa deebi'a jaaniin Abii Jaalfaan kinatii fudhatanii kinatii wallistuu jechuudha. Hawwisoo hawwisoo ajaa'ibaa fudhatanii aboo deebi'aa kunoo gartee naggaadees gallakkisee waraanni Muhammad naggaadees gallakkisee deebi'aa lolina. Abadan numan gartee numan deebine qaanyi nuuf gartee numan deebine hanga gartee isaan dhayinee finnutti. Aboo deebi'aa deebi'aa jiran hin deebinu loluu qabna wal seenan kaa biduuni moo'idiin gartee walitti waliin naqe rabbiin achitti ramiim ta'anii dhukkeen itti kaatee ha? Caphanii deebi'an dhumanii. Dhumanii jechuudha. Yahudaalleen gaafas baareeydeeti rifattee nabiyyiin kun ka Tawraat keessaa sanii jaan duuba. Mee ilaalmee siyaasaa si ilaaladhu. Yahudaa Banii Nadiir, Banii Qaynuqaa, Banii Qurayzaa ta Madiinaa qubatte. Nabiyyiin kun bakka ka gartee wanni keessa dubbatame sani Tawraat keessatti. Gaafa kaan Uhud irratti hin cabne uummanni muslimaa oo kun seetuma nabiyyii miti maara jedhanii maas olola eegalan. Olola eegalan. Akkasi gaafa ati humna qabdu namuu biitii cufti si faarsti. Gaafa ati humna dhabde akkas taata. Idan Yahudaan amma eenyu gargaarsa eenyutiin as jirti? Gargaarsa Ameerikaatiin. Dilli ilmaan Gaazaa ka dhume kana namni fixee Israa'el hin sehin Ameerikaadha. F 35iin F 35 yaanii raadaaraa ala raadaaruma wanni dhooytuun sanuu hin qabdu sigalee Hamaasi haa ta'u immoo waan raadaaraa ala yaa boleessoo. Egaa namayyuu gartee yoo ati humna qabaanne yoo ati dadhabaa taate namuu dhufee si gubbaa caffara. Si ati yoo kaaraatee hin beekne nama jaha torbaas gartee si tumee tokkoo si tumee si ajjeesa. Yoo kaaraatee beektee finqil finqil jettee wab jette nam 10 nam 20 facaafta addaan. Amma si galtee dubbi? Si galee boksii warra magaalaatis beeknaan sitti as hin deeman humna tee ilaalanii jechuudha. Humna tee agarraan sitti as hin deeman. Wahaakadaa biyya humna qabdu, biyya meeshaa qabdu, biyya hypersonic qabdu, biyya gartee meeshaa gurguddoo qabdu, mee kunoo afooshaan Ameerikaa fi Ameerikaanis meetti haa seenanii. Meetti haa seenanii. Mee Iraan haa tuqanii hin tuqan. Mee Sameen Kooriyaa haa tuqanii hin tuqan. Raashiyaanis dadhabanii olis isii biyya 40 maalii wal lolaniiniiti baajata cufatti baasanii meeshaa cufatti dam gootee fixxee amma kunoo afooshaan gartee Awurooppaa harkuma tattaa'u jirti. Mal mal haal jedhanii haala maal goona jedhanii. Immoo ammaan tana waan jechuu jiran yoo gartee Hizboollaan fakkeenyaa Shiyaan tun yoo gartee Israa'el dhooyte Neetoon gartee Lubnaanii fi Hizboollaa si dhooynaa jedhanii qophaa'u jiran. Si galee qophaa'u jiran ogguusan lolli ajaa'ibaa ka deemu taa'u. Lolli ajaa'ibaa ogguusan gartee Iraanis gartee Hizboollaa tuuxan jettee seenti. Si galee lolli ogguusan ni tola. Amma gartee nama garee xiqqoo takka fi'aa xiqqoo takka bar Israa'iil akkana godhu jira. Fi'aa xiqqoo garee xiqqoo Hamaas. Ta meeshaa sifii tolfattu dachii jalatti. Wara taankii Israa'el akka jiru fixxee gubdee fixxeeti Ameerikaan dheengadda ordara gooteef. Amma si galee ordara gooteef. Idan duuba Yahudaan gartee akkaataan isiin itti addunyaa tana itti control goote Ameerikaa keessa Yahudaa jira. Ingiliz keessa Yahudaa jira. Jarman keessa Yahudaa jira. Turki keessa Yahudaa jira. Warra amma aangoo qabu. Galee biyya Arabaa tana keessa Yahudaa jira warra amma aangoo qabu. Laa taariif ati Arabuma seeta afaan Arabaa haasawa. Ka Turki jiru Turki afaan Turkii haasawa. Ka Ingiliz jiru Ingilizenya haasawa. Ka Ameerikaa jiru achi wanni haasawa. Akka jirutti bika qulfii Yahudaa jira. Yoo isaan Yahudaan gargaarre Yahudaan Ameerikaa keessa jirtu Ameerikaa mootummaa Ameerikaa wanni hin jettu. Baay'ata sirraa wanni goona sin fillu si akkana si goona maali Amma jaarsa ajuuzaa kan amma gartee mashaqqaa jidduu keessa seenee jira jechuudha. Qarqabamee jira. Qarqabamee jira. Idan duuba gartee Yahudaa akkana masgiida keessaa caffartu. Masgiida Rabbii keessaa caffartu. Egaa sammaa gartee Allahu Akbar Allahu Akbar jedhu. Isaan gartee walleetti banan fasaanni kanaa oliinuma hin jirre duuba. Fasaanni kanaa oliinuma hin jirre. Kabiitii Islaamaallee nam tokko dubbachuu hin dandeenye. Kanamuu gartee numa duunaaf biyyuma teenyaa daaraa ta'aaf isaan immoo biyya isaanii daawwitiin jaaruuf qophaawan. A'uudhu billaah innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maaluma qoomiin akkanaa yaa buleessoo. Maaluma addunyaan tun garam deemu jirti. Egaa aboo rabbi aboo if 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 eeysisaa kabajaa teessan if eeysisaa jeen rabbiin subhaana wa ta'ala. Ama 1400 fi meeqa dura wasta'idduu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaaxil khayli turhibuuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum. Qophaawaa yoo isaan faradoon lolan fardaan lola gaangeen lolan gaangeen lola xayyaaraan lolan xayyaaraan lola yoo xayyaara tolfatan xayyaara tolfadhaa nukreel tolfatan nukreel tolfadhaa kabajaa teeysanii akkas jeen rabbiin subhaana wa ta'ala quraana keessatti mee kana achi maal aya kana achi maaltu jira mee yaa jara keenya Walaa tulquu biyaydiikum ila tahlukaa maal irra buute jihaada irra buute Abi Ayyuub Lansaariin akkas jedhe walaa tulquu biyaydiikum ila tahlukaa aboo harka keessaniif hin halaakina Amma nu gartee teeysee, ati gartee teeysee jimaa afaan kaayyachaa, ganda keessaa zinaa godhaa, zinaan lafa baballeessaa. Egaa ka waan takka hin goone gabroomne, gabrummaan maaree nu goote, gabrummaan akka nu goote. Eessa jirti abbaa onni kasii? Ni gabroomte. Gabrummaa onni seenii dhukkee irraa kaase. Seenii dhukkee irraa kaase. Meesii dhiiraa biyya alaatii dhuftee ni loltaa? Hin loltu. Tokkoonis tokkoonis akkas jechuudha. Namuu biyya alaatii paastaa fi gartee hambargarii fi maal jettan gartee gara foon mimmi'aawaa fi waan mimmi'ooytu nyaachaatuma asirraa lola. Asirraa lola akka waa gartee qilleensarraa loluu fi lafaa loluu wanni taate. Akkasii miti abbaa. Akkasii miti. Ni loltaa, gabbuuteetuma lafa gabbuutee lolta. Dhiirummaa ta'e garsiifta. Dhiirummaa ta'e garsiifta. Wahaa kadaa. Yoo hin dandeenye immoo usii dalagadhu. Sigalee usii dalagadhu, ikoonomiin daaraa godhi nama kana. Ikoonomiin dukkeetti kaasuu dandeessa. Ikoonomiin hin jirtu. Maafii duniyaa. Maafii quwwaa. Quwwaan hin jirtu. Duniyaan hin jirtu. Akiraan hin jirtu. Qawmii duniyaa fi akiraa dhabe yoo jenne eenyu jenne? Uummata keenya kana. Uummata keenya kana. Walaa duniyaa hin qabnu, walaa akiraa hin qabnu. Akkas taanee barnuti. Laa duniyaa walaa akiraa. Sigalee duniyaan hin jirtu, akiraan hin jirtu. Tanaaf.